Kiraara rukutaa, keyboardiin taphata meeshaa keessaa jechuudha. Innaa yeroo mara yogguu deemu in sirba. Sirbaa deema. Akkuma isin jedhe, manni hiriyaasaa immoo manuma keenya bukkee waan ta'eef foorcaafaa deema, sirbaafaa deema. Even waan inni hojjedhu irra otoo jiraate dhiisee tanan isa laaluudhaa ba'aa ture dura. Innaa ani sirba akkasittiin sirbaan sirbu ammana miira keessa nan galchu. Garuu maalan jedhaanii, "Acee koo, sirbituun mee mootummaa waaqaan dhaalun" jedhaan. Yogguun akkas jedhu, "Dhiisimee, waaqni kan naa kenne kanaaf miti" naan jedha. Daandiirratti naa argu immoo natti dubbata. Akkam natti dubbatta jedheen nan arrabsa. Arrabsee galee tanan maafan arrabsee dheen bo'aa ture. Mana keenya bira darbee mana isaanii dhaqa inni. Galgala galgala mana hiriyaasaa tokkotu jira. Achitti kiraara taphata. Amma inni galutti ani hin galu manatti. Yookaan lukan dhiqadhaa yookaan waan ta'e hin godhaa, balbalumarra dhaabbadhee isa eegaa. Yogguu inni galu innis hin laalu dheetu utuun barbaadin garagarii ilaalee darba mana keenya. Innaa inni darbee deemu bahee tanan amma inni mana isaa balbala mana isaanii bira galuutti dhaabbadheen gaggeessan. Achi galee rafa. Daily bakka kanumadha. Amman isa argu garuu naasuun koon oolu, xalayaa walii barreessina. Kutaa 10 geenyu yeroo calqabaatiif suura wajjin kaane jechuudha. Hamboo keessa wanti nuuf hin jiru anaaf ajee. Laga keessa hin jirra. Even iddoo awwaalaarree na geessitu. Awwaala fa'aa maqaa isaanii faana dubbisiisaa ture. Karaa Addis Katamaa na fuudhee deema. Karchallii maasaa. Edda baheerree karchalleedha. Edda bahee karaa karchallee deemnee mana koo kunoo ta'e. Xalayaa immoo naa barreessu Hodiif Kolleejjii jedhee naa barreessa. Dhumarratti Hacaaluu Hundeessaa jedhee mallatteessa. Ka Hodiif Kolleejjii naan jedha. Kanaaf Hacaaluun mana barumsaa kiyyaa, ijoollummaa kiyyaa, waa hunda kiyya. Beekumsi isaas guddinni isaas durumarraan itti fakkaata. Bakka guddaa ga'uu yaada. Hidhamuu jechuun maal akka ta'e naan galuu hin beeku ture. Bakka Haceen har'a hidhamee boru bahaadha kiyya. Kan inni eegaa ture. Achi boo'ee tanan gara manaatti galee bariitu isaa bakka hidhame sanan deeme hin argisiisan. Yeroo mara ganama guyyaa galgala otoon achi hin gahin hin deebi'u. Achi guyyaa sadaffaa isaattidha. Obboleessi isaa fi eessumni isaa dhufanii huccuu fi nyaata qabanii, "Maal hojjetta?" naan jedhan. "Lakki, Hacee yoo argisiisan jedhee ilaaluuf innaan." "Sitti hin argisiisanii, kana booda as hin dhufin" naan jedhan. Maatii dhokatee kanan deema. Guyyaa meeqaffaa isaatti innaa waraabbaman nan arge. Bakka Hacee sagaleedhuma isaan dhagee "በዚሁ ልሂድ" jedhe, sagalee isaan dhagee namni baay'een wannoo jedhee ilaalaa ture. Yeroo sanaan hin beeku, maal akka narraa ka'e hin beeku, akka ba'aatti narraa ka'e waan ta'e. Nan gammades, bakka guyyaa 7f waan inni hin argineef jechuudha.